Hi, har'a iddoowwan yookaan weebsaayitiiwwan pilaatfoormiiwwan hojii iskiilii qabdanii hojii onlaayinii irratti appilaayi hojii hojjechuu dandeessan pilaatfoormiiwwan sanii isiniif dheera jechuudha. Pilaatfoormiiwwan sunniin maal fa'aa fayyadaa akkamitti itti fayyadamna yoo jettan pilaatfoormiiwwan sunniin koorsii dura iskiilii wayii qabaachuu qabdan jechuudha. Iskiiliin sunniin iskiilii akkamii fa'aa yoo jettan iskiilii dijitaalawaa ta'e, iskiilii giraafik diizaayinii, weeb diizaayinii kanneenii fi loogoo diizaayinii iskiiliiwwan isaa fi kanneenii ol kan ta'an isa qabaachuu qabdan jechuudha. Iskiilii sanniin eessaa argannu yoo jettan asiin dura viidiyoo koorsii onlaayinii irraa argachuu dandeessan asiin dura hojjedheera viidiyoo san keessa seentanii laaluu dandeessan jechuudha. Jalqaba ergasii koorsiiwwan weebsaayitiiwwan san maqaa isaanii isiniif dheera jechuudha. Isin keessa seentanii cheek gochuu dandeessan jechuudha. Weebsaayitiin tokkoffaan weebsaayitii maal jedhama yoo jettan weebsaayitii tooptaal jedhama jechuudha. Weebsaayitii akkuma san taalentiiwwan tooppi ta'an keessatti argaman jechuudha. Taalentiiwwan akkamii yoo jettan taalentiiwwan weeb diizaayinii, weeb diivloopimentii kanneenii fi giraafik diizaayinii, loogoo diizaayinii kanneenii fi isaa ol isaa fi gadi of keessaa qabu jechuudha. Weebsaayitiin lammaffaan weebsaayitii guuruu jedhama jechuudha. Weebsaayitii guuruu.com jettanii cheek gochuu dandeessan jechuudha. Weebsaayitiin sunis akkuma san iskiilii qabdanii keessatti appilaayi gochuu kan dandeessan jechuudha. Weebsaayitiin sadaffaan weebsaayitii freelancer.com jedhu jechuudha. Freelancer.com akkuma san innis hojii qabdanii hojii onlaayinii ta'e hojii freelansingii akkuma hojii onlaayinii kanneen irra caalaa kan baay'inaan of keessaa qabudha jechuudha. Freelancer.com. Ergasii weebsaayitiin arfaffaan weebsaayitii 99 design jedhamu jechuudha. 99 design kun akkuma san wantoota diizaayinii ta'an jechuudha. Wantoota onlaayinii kanneen wantoota diizaayinii ta'an. Kanaaf fakkeenyaaf weeb diizaayinii, giraafik diizaayinii, loogoo diizaayinii kanneenii fi wantoota adda addaa tamleen diizaayinii kanneen kan of keessaa argachuu qabaachuu danda'an jechuudha. Isin keessa seentanii cheek gochuu dandeessan jechuudha. Ani hamma ta'e isinitti agarsiisaa waan ta'eef isin bal'inaan gadi fageenyaan cheek gochuu keessa deemtanii cheek hamma isaa akkamitti akka jiru cheek gochuu dandeessan jechuudha. Ittaansuudhaan kan shanaffaa Fiverr jedhama jechuudha. Fiverr.com. Fiverr akkuma baratan innis baay'inaan anis yeroo baay'ee kan irratti laalee cheek godhee jiru waan ta'eef Fiverr baay'inaan innis iskiiliiwwan akka loogoo diizaayinii, weeb diivloopimentii, loogoo, giraafik diizaayinii, tamneet diizaayinii, imeej ediiting, footoo ediiting kanneenii fi kanneenii gadii kanneenii ol kan of keessaa qabu jechuudha. Weebsaayitii ja'affaan weebsaayitii Upwork baay'inaan beekama jechuudha. Namni hedduun kan beeku. Upwork weebsaayitiiwwan akka Fiverr ta'ee innis loogoowwan, loogoo diizaayinii, iskiiliiwwan loogoo diizaayinii, giraafik diizaayinii, tamneet diizaayinii, viidiyoo ediitingii fi kanneenii ol kan of keessaa qabu jechuudha. Isin bal'inaan narra caalaa ofii ijaan keessa seentanii cheek gochuu dandeessan jechuudha. Weebsaayitiiwwan kanneen keessaa kan isinitti tolu koomentii irratti barreessaa. Viidiyoon kun isinitti tola laayik gochuun dagatina. Chaanaalii kanas faamilii ta'uu gochuun dagatina. Amma viidiyoo biraatiin walitti deebi'uuf galatoomaa.